Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Uhayyikum bi tahiyyatil islam al khalida ramza amani wa unwani salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, baga walitti deebine, baga nagayaan nu eeydan. Hundi keessanuu Rabbiin yaadaa fi muraada keessan isiniif haa guutu. Umrii dheer akkasitti. Arraan tana maalin nu qabadhee dhufe ni beeytanii? Bara barnoota haarawa jechuudha. Eega soomana Ramadaanaatii fi Shawwaalallee xumurree booda bara barnoota haareetti seennee jira. Keessaawuu xaalibal ilmiin faan yeroo itti qalbii isaanii soomana kana keessa abdeet godhanii yaadaa fi waan garagaraa hundarraa ammaan tana fuula bareedaadhaan ilmii rahmaanitti qalamaa fi kitaaba isaanii qopheeffatanii sheeka jala gad taa'uudhaaf qophii isaanii xumuran yeroo san keessa jiru. Kanaaf yeroo teenya tana bara kana jalqabarra jiru. Ulamaa'onni gurguddaan warra kitaaba kaayan kana yoo ni ilaalte, awoo achi deem, ijaa san qabi, achuma dhaab, cufi cufi. Aalimoota gurguddaa kitaaba kaayan kana yoo ni ilaalte, kitaabni isaanii baaba duraa irratti cufiin jee. Awoo, ijoolleen nama sirniisti laa. Kitaaba isaanii durarra maal kaayan baaba duraa keessatti ni beektaa? Waa'ee niyyaa ofii tolfachuu jalqaba irratti namni kitaaba ni beektaa? Waa'ee niyyaa ofii tolchuu, innamal a'maalu binniyyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Hadiisa tana yeroo mara baaba duraarra fidatan hoggaa kitaaba kana. Maaliif jennaan, ilmi namaa kun hadiisni kun eega hojii takka xumure yookaan bara tokko eega xumure booda yoo hadiisa kana dhagee dhumarratti waan nama sheenisa. Amma barataan ilmiitis hojjetaanis abbummaa hidhii waan hojjetu san keessa tolfatu. Kanaafi hadiisa takkichaa tana durarratti baaba kana waa'ee ikhlaasaa, hojii teetii Rabbiif qulqulleessuu, Rabbiif dalaguu, niyyumateetu bareeffachuudhaaf akka ati qophooytuu fi durarratti hadiisa tana nu himan. Kanaaf har'a nutis niyyaa teenya bareeffannee bara kana keessatti eega qalbii teenya abdiit goonee, Ramadaana kana keessa waa meeqa Rabbii keenyatti himannee qalbii teenya haaromsinee booda, majlisoonni garagaraa keessaa biyya teenya Oromiyaa keessatti hedduu kanneen akka majlisa Fadiilati Sheekh wa Doktor Abu Khalid Ahmad Toofiq fi ammas Sheekh Usmaan Durrii Hafizahullah waraa hedduu gaa, majlisa Sheekh Abdulaxiif Mattaan, Oromiyaa keessa majlisoonni akkanaa baay'ee nam hummeeqaa waliin itti baratan. Keessaa yeroo ammaan tana yoo ilaalte, darasoonni bakka garagaraarraa muhaajira ta'anii warra biyyaa ansaaraa wajjin walitti dabalamanii ilmii Rabbii tana qaruudhaaf yeroo itti bakka hundarraa gara majlisoota dhufan yeroo san keessa jira. Kanaaf wanti durarra nurraa barbaachisu maali? Qalbii teenya eega qulqulleeffannee, salaataa fi soomana, sadaqaa waan cufaanuu tasgabbooynee booda, yaada sammuu teenya Qur'aana qara'uudhaan eega yaada sammuu teenyaa kanaas haaromsinee booda, durarratti wanni nurraa barbaachisu, jaallawwan kiyya, lubbuu teessan dura tiyyaaf kan hin dhaabu, saahiba haa filannoon isin jaa. Daaraa akka hin taane, wallaahi allazii laa ilaaha ghayru, saahibni waan feete, wallaahi yoo saahiba jallaa filatte duniyaa fi akhirattu, saahiba jallaa yoo filatte duniyaa fi akhiratti xiqqeenyumtoota. Wal iyaazu billaahi isin jaa. Saahiba lubbuu tee dura tasaa isa tasaati yaadu, ifiifuu saalee ka ta'e, halqiin ammaan tana nagarra ifiifuu kan waan biraa keessa jirtu siin gorsa maal maal jijjiirta. Saahiba ifii isaatii qalbiin isaa fayyaa qabdu, ka ammaas humna si godhu, iimaana kee si haari'u san filadhuun sin jaa. Gaafa saahiba akkasii san filatte, wallaahi allazii laa ilaaha ghayru, bara kana irraa gammaddaa, likitti irraa gammadda. Maaliif? Bara kana keessatti waan haaree meeqa barta, waan dur hin beekne hedduu barta, kitaaba dur hin muxxalle hunda muxxalle, waan dur si dhibe cufaatu hedduu sababaa saahiba gaarii kana Waliin teessanii qo'attan moo kamtu sirraa eegama? Saahibaa filanna. Ammaas yeroo teenya kanatti haa fayyadamnu. Yeroo teenya tana maalaayaanii waan hin jirreef akka hin xinneen isin hin jaabboleeyyan. Ammaan tana nagarree halqii maanaa nama isin itti hidhattu uummata warra warra garbisan nagarree warra kofoo asiin gabbuusee bakka rabbiin ol deebisaa jee jala kanatti irra yaa'u gabbuusee miilaan ajii isaa gadi furchisee A'uuzu billaahi min qadabillah. Bakka Rabbiin silaa olii isaa uffadhaa jee tana inni irraa gad oofee ittiin gad buusee immoo faallaa lafatti irra deema. Obboleessi Oromoo ol deebisiiti hidhadhuu fi qaccee ofitti jabeessiiti taa'i gad taa'i naamusaan barnoota baradhu karaarra asii jechi nacaannacuu dhiisi saahiba hin taane irraa fagaadhu maaliin godhuu qaba bara kana keessa Kitaaba meeqaan dubbisuu qaba? Yoo duraan kitaaba tokko ka dubbistu taate barana kitaaba 5, 10, 20tti ol siisuun qabaa jiyyaati. Kitaaba kana ammaan akkamii dubbisuu osoo hin ta'in waa irraa hubadhee waan irraa hubadhe san itti dalagee nama geessuu qabaa, daa'ii ta'uu qabaa. Ammaan tana nagarree yeroon ta keessa rafanii mitiin isin hin jaa yeroon ta keessa ammaas barcaadha yaanii illee gubanii mitiin isin hin jaa. Yeroo lafaa kaanii hiriyyaa isiirra laallatanii hin agarree? Ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa Ustaaz Hakiim Hassan addunyaa tanaafuu fakkeenya Rabbi haa godhu. Ammaan tana magaalaa Dirree Dhawaatiif urjii ta'ee kan mul'achaa jiru. Kan anaa fi isinuu irratti ilaallannuun isin jaa. Ee warreen akkasii san imaana keenya kan nu haaromsan daawaa isaanii keessa seennee dhaggeeffachuu. Kanaaf nama hin taane waan hin jirre ka hojjetu nagarree saahiba. Ka daaraa si godhu duniyaa tana gubbaratti nama akkasii san ifirraa gurra keenya jibrii gurra kaayyachuu qabnaa dhaga'uu hin qabnu. Maal wali qabdan boosiif inni. Kanaaf saahiba ajaa'ibaa filannee kitaabatti gajjannee muxxallee halkan keessaas ganamaa fi galgalaas Qur'aana Rabbiitis akkuma soomana keessa qaraa turre irra deddeebinee irra deddeebinee Qur'aana Rabbiitis tafsiira isaatis hadiisaas da'iifaa fi sayyaas adda baafnee sammuutti haa haffannu. Keessaa hoo yeroo amma waraqaa dura qabanii yeroo amma zamanni isaa amma zamana sooshaal miidiyaatiin hangamtu akka fokkotamee ilaalaa yaa buleessoo. Hoggaati gijjitti jira labsii walaqati jechaa ooltu yeroon kutte haa yeroon hin jirtu siin jaa bara. Kanaaf sammuu teenyatti haa haffannu. Ammaan tana wallaahi ustaazaan akkaan jaaladhu ustaaz Hakiima sanin siin jaa takkaa waraqaa harkatti harkeen beekan isa irratti hin laalladha. Innillee irra hedduu yeroo da'awaa isaa keessatti hoggaa dubbatu nama inni irra laallateetu jira. Dr. Zaakir Abdulkariim Naayik Allaama Muhammad Hasan isa faarratti ilaallata. Hadiisaa sanadaa wajjin malee isaa dubbatu. Rasuulaatu jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam jee akkanumatti haasa'u hin agartuu si jaa. Kanaaf anaa fi isinis nama nu dura jiru sanitti haa hidhannu. Imaanaan nama nu olitti haa hidhannu. Ammoo duniyaa keessatti haala jiruuf jiruu fi jireenya duniyaa kana keessatti nama nu gadii haa laallu. Maaliif lubbuu teenyaaf qana'aa harkannaa ni beektaa? Qananii Rabbiin tola nurratti oole tanatti gammanna. Yoo ammoo nama nu gadi hin laalle waliyyaazu billaa qananii Rabbii tana kafarraan isiniin jaa. Meeqaan tama kaaka keenyaa ta kana ta'uudhaaf hawwu hedduu jiru. Ati garuu nama si oliitiif duniyaa keessatti qabeenya keessatti hoggaa ija baaftee deemte Rabbillee dhabdeeti jannata illee dhabdaan si jaa. Duniyaa kana keessatti dhiisi nama sii gadi ilaali obboleessoo. Namni meeqa kas hin geenyeetu jira bar. Beekumsaanis jetta, qabeenyaanis jetta, fayyaadhaanis ati ija qabda, gurra qabda, ni deemta ilmii rabbi ni qaraata. Meeqaan tama ka ilmii deemee qaruu hin dandeenye. Miila kan hin qabne harka ka kitaaba ajam fi taaliiqa barreeffachuu hin dandeenye hedduu jira. Ati kana hunda ka rabbi sii laaffise. Alhamdulillah wasumma alhamdulillah. Galata rabbiif galchi. Nama sii gadi ilaali waa'ee jireenya hayaata jireenya duniyaa keessatti. Waa'ee ammoo iimaana, ilmii, beekumsa kana keessatti nama sii olii irratti ilaalladhu siin jaa. Nama akka addunyaa tana keessatti ammaaf hayyinan jechuun urjii ta'anii addunyaa tana warra mul'achaa jiran warreen akkasii san irratti kaayyoo teenya isaan san if duratti ilaalaa kaayyoo teenya yoo dheereessine isaan bira kutuu dandeenya nuti jaa. Kanaaf barri kun bara milkii, bara gammachuu, bara beekumsa dur dhabne hunda keessatti argannu. Bara namni duraan da'awaa illee goone da'awaa keessa godhu. San Rabbi nu haa taasisnu isiniin jaa. Anaaf isinuu kitaabatti haa jabaannu, kitaabaas haa muxxannu, halkan keessaas ganamaas yeroo hunda haa dubbisnu. Eessatti deemte yoo namni nun jee, kitaabaan bitachuu deema. Magaalatti deemtaa miti, kitaabaan bitachuu deema. Maal godhu jira? Kitaabaan dubbisu jira. Saahibni keenya kitaaba. Amrii ta'e cufa keessatti ilma namaa dhiisi saahiba kee kitaaba godhadhu. Eegasii ulamaa saahibban tokko tokko cocolleen ni jiranii miti. Ka yaada kee kana siif haaromsan. Ka waan hin jirre sitti haasawanii sammuu sin dhukkubsan. Nama akkasitti haa hidhannuun isin hin jaa yoon haqa qunname Allah irraa. Yoon dogoggore hammeenya nafsee xiyyaatii fi sheexaana irraa. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an tiyyaa itti hojjechuu dhabuu irraayis Allahan hin dhiifama. Isiniif karaa jannataa dildila ta'e an tiyyaa ibidda jahannamin na darbuu irraa wal iyaazu billah Allahan hin tikfama. Wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.